إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, barnoota keenya kan tajwiida iddoo itti dhaabne irraa itti fufnaa jechuudha irraas insha Allah. Darsii danyaa tan dabarte keessatti wanni nuti bal'inaan keessaa gabboonee laallee turre waa'ee lahniin iddoo itti qoodamtu lamaan laallee, lahnii guddoo fi xiqqoo eega laalleen boodatti murteen tajwiidaan qara'uudhaa, qur'aana kana tajwiidaan qara'uu murtiin isii maali waan jedhu, baaba makarajaatii fi sifa huruufa iddoo isiirraa ooftu keessatti dirqama ta'uusaa waliin laallee, sifa bareechituu miidheessituudhaas bakka lama baaflee laallee, nama gartee ijaazaa fudhachuuf deemuuf dirqama jenneeni, nama ammoo qaraatii aadaa qara'uuf bakka lama baafamaa, nama qur'aana sirri beeku ka ijaazaa qabu ka ahkaama sirritti hubatee jirurraa eeybiidha jenneeni, akkuma isa waliigala muslimaatirraa ammoo waan irra caalu dhiise humaa isarratti hin jiru waan jedhuuni, akkasii barnoota murtee waa'ee tajwiidaatiin qara'uu irratti bira dabarree jechuudha. Mata dureen keenya kanarraan tanaa mata dureelee gurguddaa nuti gama gubbaatti Al-Qur'aanul Kariim jiru jala qabanne keessaa tokko isa kanaa jechuudha. Maal ja'a? Hukmu qiraa'ati al-Qur'aanil Kariim bil alhaanil muusiqiyya haja'u san jechuudha. Mata duree sanii ammaan tana irra geenyee jirra jechuudha. Murtee Qur'aana Rabbii kana yadaloo yookaan sagalee kiloolee jedhaniin san yadaloolee itti gootee qara'uudha. Sagaleelee akka yeroo muuziqaa yookaan nashiidaalee waan adda addaa godhanii tana itti gootee qara'uun qur'aana murtiin isii maali waan jedhu irra geenyee jirra. Waa'ee murtii kanatti seenuun dura muuziqaa jechuun yookaan jechi muuziqaa jedhu kun ibsi isaa maali? Muuziqaa jechuun ilmun sawtiyyun a'jamiyyun sin jedha. Barnoota yookaan beekumsa sagaleedha kan ajamii, kan warra ajamii sin jedha. Lahu qawaaciduhu wa dawaabixuhu, seeraa fi sirna isaa kan if eeggate qabaa jedha. ومن أهم أبحاثه، wanni akkaan inni qoratu, qorannoon inni akkaan agartee sagalee tanarra gaggeessu keessaa tokkoffaan طبقات الصوت المختلفة، sadarkaalee sagaleedhaa tan wal dhadhabduu taate, sadarkaalee sagaleedhaa tan wal dhadhabduu taate qorata tokkoffaa irratti. Kana jechuun maal akka ta'e itti dhufna. Lammaffaa irratti ammoo أزمنة الغنى، أزمنة التطويل، sagalummaan tun hagam takka akka dheerattu tana qoratti ilmiin tun tan keessaa takka lamaan tana jechuudha. Takka sadarkaa sagaleedhaa eessatti akka gajjattu, eessatti akka ol jettu, eessatti akka wal dhadhabuu qabdu qorata. Inni lammaffaa ammoo zamana hagam takka dheerachuu qabdi, yeroo isiin dheerattu sagalee tanaati qorataa jedha. Ilmiin muuziqaa jiru kun yookaan muuziqaan kun. وهذان المبحثان يتقاطعان مع علم التجويد، bakka walii galaniinii fi wal dhabaniin qaban qorannooleen amma asii ol ilaale lamaan kun. Amma الطبقات الصوتية ammoo sadarkaan sagaleedha. Ammoo sadarkaan sagaleedha. طبقات الصوت المختلفة تجنن تجلقباسا فلا مانع أن ينتقل قارئ القرآن، dhorgaan hin jiru je. Namichi qur'aanaa tokko sagalee takkarraa gara sagalee biraa dabarfachuudhaaf hoggaa qur'aana qara'u dhorgaan qabuu jedha. فلا مانع من أن ينتقل قارئ القرآن من طبقة إلى أخرى إذا كان ذلك من حرف إلى حرف، hoggaanii fi namichi qur'aana qara'u kun harfii takkarraa gara harfii biraatti hogga dabruuf deemu yoo sagalee ka jijjiirratu taate, sagalee harfii takka keessatti osoo hin ta'in harfii takkarraa gara harfii biraa hoggaa dabruuf deemu yoo kanii fi sagalee jijjiirratu taate sun rakkoon qabu jedha. Kan lammaffaadha ammoo isuma kanarratti وأما ضمن الحرف الواحد، ammoo sagaluma harfii takkaa keessatti, harfuma takka keessatti, fakkeenyaaf yookaan كحروف مد، كحروف المد والغنات siin jedha. Fakkeenyaaf qubeelee gunnaa yookaan ammoo qubee akka maddii qabduu keessatti qubuma takka isiin tuni isii tana keessa sagalee fuutee takkumaan sagalee tana bakka meeqa jijjiiruun murtiin isii maali? Hin tahuu jechuudha. فعلى القارئ أن يلتزم في الواحد منها بطبقة صوتية واحدة، namicha qur'aana qara'urra sagaluma takka qabatee oofuutu irra jira haga harfii yookaan harfi takkarra jirutti yookaan maddii takkarra yookaan gunnaa takkarra hanga jirutti sagaluma takkaan oofee fixatee, hoggaanii fi agartee sagalee tana fixee booda huruufa biraatti, qubeelee biraatti hoggaa dabruu deemu sagalee jijjiirachuu danda'a. لأن الإخلال بذلك، sanqaawatti dhaqqabsiisuun sinjaa sagalee adda addaan gootee. Qubuma takka keessatti sagalee garagaraa, gunnuma takka keessatti sagalee garagaraa fiddee qaawwatti dhaqqabsiisuun yuqaxxicu alxuruufa ilaa xuruufin cadiida. Sagalee yookaan qubee tana addaan ciccira, gara qubeelee hedduutti addaan ciccira. Waqad naha al-a'immatu an dhaalika. Hedduu irraa dhorganii jiranii imaamowwan tajwiidaa. Wanni haasa'u jiru kun haasawaan siif garuu dhabuudha mala. Akkana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf fakkeenya sii godheetiin siif ibsa. Fakkeenyaaf namichi tokko Qur'aana qara'u jira. Osoo Qur'aana kana oofu jiru sagalee jijjiirrachuu ni danda'a. Hoggaa akkam jijjiirrachuu danda'a? Hoggaanii fi sagaleen inni bakki inni sagalee itti jijjiiratu tun qubee takka keessatti hin tahin. Qubee adda addaa ta walitti aantu haa taatu, ta walirraa fagoo jirtu haa taatu, osoo qara'u jiru jijjiirrachuu ni danda'a. Garuu sagaluma qubee takkaa keessatti, qubuma takka keessatti sagalee lamaa sadi jijjiiruu hin danda'u. Maaliif jennaan qubee tanaatu ciccirama gara qubeelee hedduutti waan taatuuf jecha. Fakkeenyaaf minal jinnati wannaas agartee sagaluma gunnaa takka keessattiin jee sagalee hedduu fidadhe. Ni ciccira jechuu qubee silaa gunnaa tana gunnaa hedduu ciccira, kanaaf hin taanee jee. Maddii birattoo akkuma ammaan dura dubbannee dabarre sanii yaa ayyuhalladhiina agartee kun dhorgaadha jechuudha. Sagaluma qubee yaa ayyuhalladhiina aamanu jechuu deemtu keessatti qubee sagalee hedduu fayyadamuun qubee tana ni ciccira. Kanaaf dhorganii jechuudha. Tokkoffaan kana fakkaata. Wa ammaa taxwiilul muduudi wal ghuna, ammoo dheereessuun waa lamarraa fudhate qorannoo silaa agartee ilmiin yookaan ilmii yadaloodhaa qorattu ta muuziqaadhaa qorattu tun waa lama gurguddoo irraa fudhatee lamaan kun Qur'aana keessatti itti fayyadamuu ni taha waan jedhurra jira. Lachuu akka hin taane ibsaa deemu jira. Ha duraa ammoo bakki inni itti dandeessu yoo qubee takkarraa gara qubee takkaa tarkaanfattu humaa rakkoon qabuu siin jedhe. Yoo ammoo qubuma takka keessatti taate dhorgaadhaa siin jedhu jira. Ammoo wa ammaa taxwiilul muduudi, ammoo maddiidhaa fi gunnaa dheereessuun fa'ala alqaari'i, namicha Qur'aana qara'u irratti an yaltazima bilmawaaziini allatii dhakaraha al-a'immatu al-qurraa'u fi dhaalika. Haguma warri agartee miizaana Qur'aanaa lafa kaahee imaamottiin dubbattee haddii itti gootee daangaa itti gootee bira dabarte sanitti eeggatee qara'uutu isarra jiraata. Sagalee isaa jala deemee ni miidheeffadha jee taan dabalee taan ibisuun qabu siimu jira. فإن أخل بها مقدما الحكم الموسيقي عليها أثم جي. Yoo kan dura dursu taate, yoo kan qaawatti dhaqqabsiisu taate miizaana silaa Qur'aanaa kanarratti muqaddiman الحكم الموسيقي, murtii sagalee tanaan tolfadhaa, sagalee yeedaloo tanaan tolfadhaa dura aansee athima, ni dilaawaa jedha. Akkana jechuun maal jechuudha? Akkana jechuun fakkeenyaaf ati namichi nashiidaa hoggaa baasu yeedaloo sagalee muuziqaa jennuun tana sagalee tana itti godhata, yeedaloo itti godhata. Nashiidaan tun maalirraa uumamti yoo inni fakkeenya isinii godhee isinii galchuudhaaf waa lama. Sun walaloodhaa fi yeedaloodha. Walaloodhaa fi yeedalootu walitti dhufee waan silaa namni agartee qalbii itti deebisee dhaggeeffatu tana siif ta'a. Walaloo tana hoggaa dubbistu, yoo walaloo qofa dubbiste akka biraatti dubbista, yeedaloo hoggaa irra neeyxe sagaleen waan biraa itti ida'aa deemti. Fakkeenyaan isinii kanna raayyaa haa fudhannu. Ergaa koo salaamtaadhaaniin jalqabadha. Salaamtaa Islaamaan sinitti dhaammadha. Jecha jiru kana yoo jechaan kajennu taate ergaa koo salaamtaanii jalqabadha. Salaamtaa Islaamaatiin isinitti dhaammadha. Jecha jiru kana hoggaa yeedalootti godhee jiru ergaa koo hangini dheereessiraadha sumattu. Ergaa koo salaamtaa asitti si dheereessa. Salaamtaa kun cufti maal ibsu jira? Akka yeedaloon sagalee keessatti dheeroomina takkaahuu dabaliinsa jechaa osoo hin tahin dabaliinsa sagaleedhaa fidduu si ibsu jira. Ahlii laa ilaaha illallah hundaanan jaalladhaa maal koo isinii tahee tanaara galfadha. Hoggaa jiru kana ahlii laa ilaaha illallah hundaaniin jaaladha. Maal koo isinii taheetiin aara galfadha. Jechi jiru kun hoggaa yeedalootti neeyxe ni dheerata jechuu sagaleen tun. Dheeroomminsi sagalee kun eenyu tolchuuf deema? Jecha silaa yeedaloodhaa ka waliin walaloo tahee nashiidaa yookaan manduumaa tahee as bahuu deemu kana miidhagsuudhaaf deema. Garuu haa ta'u kun jecha raayyaanii fi quba isaatiin harka isaatiin barreesse. Isinii galee Qur'aanni Rabbii ammoo akkuma agartee Qur'aanni kun jechaanis ma'anaanis akkuma dura irratti dubbanne. Wanni isaa miizaanni isaa cufti Rabbirraa akkasuma dhufe. Itti ida'uu hin dandeessu, irraa hir'isuu hin dandeessu. Qur'aana silaa dhufe kanatti wanni ati idaatu sagalee tee itti neeyxeetiti miizaana Qur'aanni itti dhufetti qara'uu qabda jechuudha. Fiddee bakka silaa Qur'aanni yaa ayyuhalladhiina aamanuu jee dabru yaa ayyuhalladhiina aamanuu jettee waan silaa inni maddiin aadatti takkaahuu shari'aatti harkifamteen dhufinii ol yookaan harkiftu taate ni dilooyte jechuudha siif mujjira. Keessattuu beeytee osoo beeytuu Qur'aana sagalee tiyya miidheeffadha jette sanuu mataa itti lullulta laa akka nama agartee Qur'aana bareeffachuu jiruutti ati jecha Qur'aanaa ka Rabbiin liyaddabbaruu aayaatihi jee san gallallaalutti osoo hin tahin miidhagina sagalee teetii gallallaalu jirta kara kanaan numaa badii takka osoo hin tahin lama sadii dhaltaa'u Qur'aana gallallaaluu dhabuu lammaffaa irratti deebitee riyaa'aa fi sum'aa fiduu sadaffaa irratti waan Qur'aanni bu'eef dhiisu. Qur'aanni wanni bu'eef akka ati isaan gorfamtuuf gorsa Qur'aanaa dhiiftee sagalee keetiin ta'ajjuba seentaa jechuudha. Kanaafi irraa dhorgite ulamaa'in akka gaaritti. Ammoo sagaleeleen tun nashidaa keessatti yookaan walaloolee adda addaa yookaan manzuumaa garaagaraa keessatti itti fayyadamuun rakkoon qabu waan barreeffama harka isaaniitiin barreeffataniif jecha. Hoggaa sanii fi hoggaan Qur'aana keessaa takkan ta'u jechuudha. Nashidaan hoggaa jettummaan tana kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu dheereessa jechuun hanga fedhe dheereessa. Maaliif hanga fedhe dheereessa? Harka isaatiin barreesse miidhagina sagalee itti godhee dheere bareechee waan kana namaaf akka sirri namni dhagahee yaada inni silaa ibsuu barbaachisan irraa fudhatu godhuudhaaf sagaleedhaan miidheessaa jechuudha. Garuu Qur'aanni ifiifuu miidhaginaan gabbu'e waan ta'eef sagaleen ta'e miidhaysuun isii haddii yookaan miizaana Qur'aanni itti rasuularraa nu gaheeni Rabbi irraa nu dhufeeni tahuu qaba malee ati yadalootii yaaniin itti naqee maddiis daangaa baasee qonnaas akkana godha jennaan ni diloota jechuudha jechuudha. Isiniif galee na fakkaata amma. Waqad umirnaa safhaatti aanu irratti gabbu. Waqad umirnaa nuti ni ajajamne jedha. Biqiraa'atil Qur'aanil Kariimi qaraatii Qur'aanaa kabajamaa kana qara'uudhatti ni ajajamne. Biluxuunil Carabi wa aswaatiha sagalee fi yadaloo isiitiidhaan yadaloo Carabaatii fi sagalee Carabaatiin qara'uudhatti ajajamnee jira. Wahuwa alqiraa'atu bixxabci wassaliiqa uumamaa fi aadaadhaan akkanii fi agartee namni hoggaa dubbatu dura Carabni dubbattutti qara'uudhatti ajajamne. Kamaa jubiluu calayhi jechuun akkuma irratti uumamanitti. Walittawassuci fi haadhaa yurjacu ilaa kitaabi albayaan jedha. Ilmii dubbii ammaan tanaa kana ka dubbanne kana bal'inaan keessatti deebitee irraa hubachuudhaaf deebii kitaaba kiyya siinjaa Dr. Eeman Rushdii Suweydiin البيان لحكم قراءة القرآن الكريم بالألحان كتاب جود ديبيتي سر الله لسيف قلا سينجا خنمانيقا متدري مال جور رابانا متدري لحن مالي حكم قراءة القرآن الكريم بالألحان الموسيقية متدري جور رابانا أجتشو متدري نتيانو كمولينو أرجو جرو مال جا سرعات التلاوة سفسوان قراتيرا madaala saffisa qaraatii. Amma wanni asii olitti dubbanne madaala irraa baasuu dhabuu waan jedhu. Madaalli sun kamiidha dubbachuu deemna amma. Madaalli Quraana silaa keessaan baafne kanii fi imaamootiin teenya warri nu dura dabarte san Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu nuuf dubbatan kan nuti irraa baasuu hin qabne sun kamii je'ee dura dursoo wanni nuu fide madaala qaraatiidhaa sadarkaa hanga isiin itti jirtuu fi akka itti Quraana qara'uu dandeenyu nuuf ibsu jira jechuudha. Amma kanaaf tokkoffaa irratti maal jedha? Litilaawatil Qur'aanil Kariimi salaasu surucaat. Qur'aana qaraatii Qur'aanaatiif saffisa sadiitu jira siin jedha. Saffisa sadiitu qaraatii Qur'aanaatiif jira siin jedha. Hiya saffisni sadeen san tokkoffaa at-tahqiiqu tahqiiqa jaaniin. Tahqiiqa jechuun maali? Afaan Oromootti hoggaa hiikeetti kenninu huwa al-bux'u في التلاوة من غير تمطيط لا لا كسين جو سوتا أوفودا قراتي قرآنا كيستي من غير تمطيط جتون تن أتشول الدبنة دبرسن دان قاران باسو ملت تمطيط جتون إمالمانا هركسو حقا سلا دان قا دبرتك إمالمانا هركسو أكنا ما أغرتي تكاو هاسو مچاي هاسو يخاو نما أغرتي dhukkubni itti dhufee dubbii adda harkisuu akka akkasiifaa gootee quraana qaroo jechuudha. Yookaan akka nama mugaatii keessa quraana qara'u. Wal'iyaadu billah. San cufarraa Rabbi maganfachaa qaraatii tee suuta oofaa daangaa ka keessatti hin baane suutuma oofuu kana keessattuu tokkoffaan sani. Lammaffaa at-tadwiiru, lammaffaan tadwiira akkitti quraana qaraan keessa. Kana jechuun maali? Huwa at-tawassutu fi sur'ati tilaawa. Jiddugala qara'uudha saffisa qaraatii teetii keessatti. Isa tokkoffaa yoo niif isinii qara'ee isin agarsiise, fakkeenyaaf inni tokkoffaa kan suuta qara'uudha ka daangaan baasnee san. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kana jechuun suuta qara'uun kana jechuun akka qubeen tee lakkaa'amuu dandeessutti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jettee hoggaa nuuf himtu ummul mu'miniin? Qur'aanni rasuula Rabbii Maymuunaadhaan saha ni irraanfadhe. Qur'aana hoggaa qara'u rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka waan harfii isaa lakkaa'uu dandeessa. Suuta inni qara'urraa harfii jalaa lakkaa'uu dandeessa jette jechuudha. Kanaaf akka kana qaraa jechuudha. Irra caalaan qaraatiitilleen gallallaaluudhaa fi qubee qabachuudhaa fi addaan baafachuudhaa fi waan hedduudhaaf waa cufaafuu irra filatamaan buxii tanaa jechuudha. Yeroo qabdi malee, fakkeenyaaf yeroo nama salaachistu faa yoo taate tanaan qaraa jennaan nama jalaa yaasuu taate, kanaaf dirqama bakka tanatti hin fayyadamtu jechuudha. Lammaffaan at-tadwiiru, akkuma reefu dubbanne tadwiira jechuun huwa at-tawassutu fi sur'ati tilaawa, jiddugala qaraatiitti qara'uudha jechuudha. Jiddugala qaraatiitti qara'u kana jechuun akkami? Saffisa reefuu sanirraa xiqqoo gabbuufte akkami qaraata? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Agarteemi? Kaduraatis kalamaffatis wal dhaba malee haqa qubeedhaa guuteetiin kan nu jira. Sadaffat dabarra. Al-hadr. Sadaffaan saffisa qaraatiidhaa hadrii jaanti. Hadrii jechuun maali? Huwa as-sur'atu fi tilaawa min ghayri damji lil-huruuf. Huwa as-sur'atu fi tilaawa. Qaraatii keessatti jarjartee qara'u, daddaftee qara'u, saffisatti gootee qara'u. Min ghayri damji lil-huruuf, osoo qubee walitti hin laayine, osoo qubee walitti hin laayine qaraatii keessatti saffisatti gootee qara'u. Kana jechuun akkami? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. وقو مراجعة فجرتو كان فيدا مدنديسة. وقو نما صلاة شفتمو الرقودتي يو تراويح فاته كان من دبسني خنان قراته الرقودتي ربريدتي مو جدو قلق قراو بريدي رمنا ما صلاة هو يجو. كان فكاتي يجو. Fakkeenyaaf ammoo hoggaa saffisaa kana a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahiim agartee akkaan amma jee kana min ghayri damjil huruuf jechuun damjiin huruufa akka amma qaree kana qubee tam je'ee tamiin hin jenne addan baasu jechuun alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahiim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqim siraatal wanni adda namaaf ba'a takka illeenuu hin jirtu jechuudha. Kanaaf osoo akka kana walitti hin bocolle, osoo akka kana walitti hin lallaayine, osoo akka kana walitti hin makne qur'aana kee qulqulluu kanii fi agartee nama sirraa dhaggeeffatuu fi ati ka'ifii teetii qara'uus sitti toluu qara'uu danda'uudha qabdaa jechuudha. Qur'aana osoo walitti hin laayine. Qaraatiin tun yeroo isiin itti fayyadamtu fakkeenyaaf yeroo barattu fa'aa buxiidhaa tokkaan bareeda tahqiiqa jechuudha. Yeroo barnoota irra jirtu takkaa hoggaa qur'aana kana deebitee baafta. Tadwiirri hoggaa ifii teetii halkan dhaabbattu yookaan hogguu namaan salaachiftu yookaan hogguu muraaja'aa fa'aa godhattu. Hadriilleen hoggaanii fi agartee muraaja'aa godhattu keessattuu hoggaa qur'aana haffaztu fa'aa si gargaarti jeetiin amanaa jechuun inshaallah. ويعم الثلاثة سنجالة إني دبنا سلا لما دبدتنا سيف الدباسة ويعم الثلاثة نقبة جي صدركا سفساتنا سدينو نقبة يجو نهمة يجو مصطلح الترتيب يفهم الرب البلاد مصطلح الترتيل ويعم الثلاثة نهمة جي sadarkuma qaraatii sadeenii tanaahuu ni hammata. Musxalahu tartiili jechuun isxilaaxni yookaahu dubbatamiinsi Rabbiin Qur'aana keessatti warattil Qur'aana tartiila, Qur'aana suuta qare, tartiila haala taheen qare, jechi Rabbiin je'e sun ni hammataa je. Maali? Li'anna tartiila, tartiila kanaatiitu tajwiidul xuruufi wa macrifatul wuquufi. Tartiila gosin jaan ibsi isaa maali jaanii yoo si gaafatan, deebisaan gabaabduun tajwiidul xuruufi wa macrifatul wuquufi jechuudha. Tajwiidul xuruufi qubee bareechuudha, wa macrifatul wuquufi iddoo Qur'aana kana keessaa itti dhaabduu fi irraa eegaltu beekuudha. Tajwiidul xuruuf wa macrifatul wuquuf. Jechi kun je tartiilli kun hadirii irrattis, tahqiiqa irrattis, tadwiira irrattis hammatamaadha. Waliin qabata isaan kana cufa. Saniifuu hoggaa qaraatu osoo qubee walitti hin laayine, osoo bakka taanitti Qur'aana hin dhaabne, tajwiidul xuruufii fi wa macrifatul wuquufii kana yaada keessa galfachaa, sammuu keetii qabaachaa, Qur'aana bakkatti dhaabdu beekaa, qubee addaan babbaasaa qara'uudha qabdaa yeroo sadeenu jechuudha. Yeroo hadiriitis, yeroo tadwiiraatis, yeroo tahqiiqaatis jechuu siif himu jira. Walaa ghinaa jee kunuuninu durummaan isaaf hin jiru. Liqaari al-Qur'aani namicha Qur'aana qara'uuf durummaan hin jiru. Ani tartiili tartiilaan qara'uurraa mahmaa kaanat sur'atu qiraa'ati. Haga feete haanii fi agartee jarjarsu, haga feete haa ari haa oolu, haga feete haa saffisa qabaatu, saffisni isaa hanga fedhe yoo ta'es tartiila qabaachuurraa, tartiilaan qara'uurraa isaaf hafiisa hin jiru. Maaliif jennaan tartiila kanaatu tajwiidul xuruufi wa macrifatul wuquufi waan taheef jechaa jechuudha. Kanaaf gaa warra waan barate kanarraa bu'aa buufatu nu haa godhu. Anillee kanii fi isinitti himu kana Rabbiin mindaa naaf katabee itti kadalagu Rabbiin haa godhu jechaa. Darsii teenya tanarraan tana baaba lamaan baranne kanarratti gabaabbannaa. Baabni lamaan nuti baranne cunfaan isaa isinii gabaabsee isiniif afaan kaayuudhaaf, tokkoffaa irratti laxniidhaa yookaan yedaloodhaan qara'uun hayyamamaa Qur'aana keessatti, Qur'aana keessa yedaloo muuziqaa fakkaattuun qara'uun hin hayyamamu jechuudhaan irraa baane jechuudha. Lammaffaa wanni nuti qaraane saffisa qaraatiidhaati. Madaalli qaraatiidhaa tokkoffaan tahqiiqa suuta qara'uudha jenneen daangaa bahuun malatti. Lammaffaan tadwiiraa jiddugala qara'uudha jenneen. Sadaffaan hadriidhaa saffisa gootee yookaan jarjartee qara'uudha osoo qubee walitti hin laayine jenneeni. Isaan kana cufaa tartiila qara'uurraa hafiinsi hin jiruudha. Kana gaawwanni irra nuti qaraane qunnamnu Rabbi irraa dogoggorru lubbutiyya irraa. وعلى هذا وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ xiqqoo gaafii takkitti mee baatamuun jirtan. Ayyee. Saliiqa jechuun maal? Wassaliiqa. Darsii duraas irratti wassaliiqati. Uumama jechuun. Xabiicaa fi saliiqaan takkuma. Galatooma. Qabdan hundi keessanuu gaafachuu dandeessanii waan isin dhibe irraa. Gaafii kaleessaa irraa waan isin gaafadhu. Gaafadha waan isin dhibe hundarraa. Ustaz, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darsii dabre. Maafi dhaga'uu jechuudha. Irratti bilbilame ta'a eegaa. Eegaa obsaatii deebi'an irratti bilbilame ta'a keessuma jirani. Tole ol. Qorsa nyaadhaa agarsiisa. Ma obsa qorsa nyaadhaa. Ayyee. Ayyee ni jira. Nun tabbaase dhiroo. Inni jirti nama ayya gaafadhaa. Deebi. Abdurrahmaan itti fufa. Deebi. Ee deebitan. Ee. Ayyee. Inni gaaffii qaba. Kan kaleessa irraa Ayyee gaafadhu. Jai gaa jai. Daqiiqa jechuun maali? Daqiiqa sa'aatii ni hiikama. Maali hiikama? Naa galuuti. Daqiiqaan kan makaroonii irraa tolfamu sun. Ayyee. Dhugumaan sanii? Daqiiqaan kamii beekte silaati? Gaafii biraa namni qabdan. Walii qabdanii hiiktanii addanaa bahuuti. Daqiiqaa isa jenne nuti kalee. Laa dubbisa jedha alkalimu daqiiqa maal jedha? Dubbisa illee beeku baay'ee. Dubbisi qotu. Kaleessa ayyee Haa namni biraa kaniif isin dhibe hin jiru. Ana gabateen takka guutuu mana dhibee yoo maal Liivii cufaamee gaafii qaba. Gaafachuu dandeessa rakkoon qaba maaliif? Haya kadhaa irra deemsa. Bakka reef kana daqiiqaa taarjee san sanatti kan fiduu fi barbaade. Tarqiiq ka jedhu san daqiiqa jetti la. Kana bakka kana. Daqiiqaa si qannaa Kunoo deemtaati. kana isaan Mee naa hiikaa ustaaze hin beeku. Na dhibe. Akka dubbiin sirriitti namaaf adda iftuuf jechuu bara. Waxattaa yakuna alkalaamu. Walii Amma dubbiin taatu qabdanii. daqiiqan sirriitti namaaf iftu jechuu. Addaan baatu jechuudha. Ayyee jazakallah. Tanaaf daqiiqaan ta makaroonii irraa tolchan isin ja'a. Saniis adda baatee irraa tolchani. Haya. Namni biraa ka gaafii qabu hin jirtanii? Tana malee Mee irra deebisa. daqiiqaan keenya tokko tokko. Daqiiqaa har'a yoo isin adiitti hin qabatin barumsa biraa hin qabnu. Irra hin jiranii? Daqiiqaa har'a barumsi biraa hin jiru. Ayyee daangaa qabate wanni cuftinuun daqiiqaan kiyya dhumnaan ni hin baane. Gaddabarsaa takka. An akka yaadaatti osoo Asuma dhaba asuma. Mata dureen kun naan galle xiqqoo ustaazanii. Anallee akkasuma akka ta'e guutumatti naan galle yaan kun. Jechallee walii hiikan xiqqoo naan galu. وأما ضمن الحرف الواحد مو Ee أنا سنجلين مات xiqqoo naa ibsaame waan naan galle. Laal sagalee tanaatitu raayyaa hunda irratti hin jenne yaaboo sagalee tanaatitu akkam ni beektaa yeedaloon amma nuti irraa haasoo jirru tun akkaataa lama qabdi. Akkaataan lamaan irraa inni as fudhate akkaataan lamaan inni irraa fudhate xabaqaatu sawti jee sadarkaa sagaleen tun itti jijjiiran akkuma amma raayyaan jijjiiru nagarre fakkeenyaaf kanumaan reefu isin jeessan ergaa koo salaamtaadhaan hin jalqabadha akkuma kana jaakattaa nuttis salaamtaa islaamaan sinitti dhaamadha ol kaasee gartee amma السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نراجع وبركاته قبوسا والكاسا قبوسا أكن الدمامي Ee majmuu isii osoo hin taane irra kaayaa jecha arabaa kana xiqqoo. أكاسي أنا ما جرس Okay. مجموعي سيو سيقلت مرة ديبو واني را ديبو فنجر يوم مجموعي سيقلت قبيتك كتير خساس دي دينا قافر Iyyee isin caqasa. Kanaaf akkaataa lamaan sanirraa tamma dubbanne ta sagalee iddoo ishiirraa adda adda jijjiiruu tan iddoo adda addaatitti jijjiiruu durarra qaqqabdee kaaftee ol kaaftee san booda akkasitti ol kaaftee ammaa isaaree gad deebistee takka tanaa jee. Tana keessatti falaa maanica je, dhorgaan qabuu je, min an yantaqila alqaari'u ka duraatti ol deebi'e, ka duraatti ol deebi'e. Achirraa malee dubbii walitti dhadhaaddisiin baatu iddeellaa yookaan lakkifte. Falaa maanica min an yantaqila, dhorgaan qabuu je. Ol deebisi. Duraat. Deebi'ee jira bar. Asumaan dabarsinaa. Gara gadaan buusaa xiqqoo. Ayyee. Neetwoorkii keessa malee Ana biraa suuta deebi'eera. dhufee. Falaa maanica yoonii fi hoggaa sagalee jijjiiru san, yoo sagalee jijjiiru san, yoo hoggaa sagalee jijjiiru san qubeerraa gama qubeetti ha jijjiiratu taate rakkoon qabu. Qubee takkarraa gama qubee biraa hogguu dabruu deemu yoo ha jijjiiratu taate dhorgaan qabu. Lammaffaan ammoo, lammaffaan akkam jedha? وأما ضمن الحرف الواحد، ammoo qubuma takka keessatti sagaleen jijjiiradha yoo kajoo taate, akka qubee qunnaa qabdu, akka qubee maddiidhaa yoo kanii fi keessatti jijjiirata taate jiru taate dhorgaadha. فعلى القارئ، namicha quraana qara'uu irratti dirqama ta'a. أن يلتزم qabatuun في الواحد منها، sagaluma takka qofa qabatee deemuun dirqama isarratti ta'a. بطبقة صوتية واحدة لا، sadarkuma sagalee takkumaan oofee deemu qabu. Yoo gadi oofu jiraate gadi tanuma gadi jettu sanii, yoo ol kaasee jiraate tanuma ol kaatee jirtu saniin oofu jiraatu, qubee oofutu isarra jiraata je qubee takka keessatti. Maaliifi yoo qubee takka keessa sagalee kan jijjiiru taate? لأن الإخلال، qaawaatu irra dhaqqabaa akkasii sagalee jijjiiruun san. لأن الإخلال بذلك، sagalee jijjiiruun san je, sagalee harfii takka keessa sagalee jijjiiruun san, takka ol kaaftee, takka gabbuuftee, takka jiddu gara qara'uun san qubuma takka keessatti يقطع الحرف إلى حروف عديدة، qubee lakkoofsa hin qabne hedduutti isii jijjiiraa, qubuma takka qubee hedduutti isii jijjiiraa tiin jedha. وقد نهى الأئمة عن ذلك، qubee takka qubee hedduu jijjiiruu sanirraa hedduu dhorkitee jirti jechuudha ulamaan. Kun sii galee? Ee, naa galeera. Mee Sii galee amsilaa dhugaa? godha ustaaza, yoo geeffattan isirraa amsilaa nu godhamee fakkii. Takkatu naan galee malee ustaaza, fakkii naan galee.